Assalamu alaikum jirri garee shahadaa warra mantii cimsatu beekaa safuu fi aadaa jira dhugaaf jiraatu ta'an gumbii beekumsaa akkam fayyaa keessanii jirri mana abdii Muusaa. Baga nagaa taatanii warri jirtan as keessa duuti boqanna jedhan ka'eetan of ajjeesa. Fiigee jooree dadhabee jiruu tolfachuuf ani ga'a jiruun barbaadu of ajjeesuudhaafani. Waldorgommii gadadoo fiigee jooree dadhabee ani jireenyaan barbaadu hamileen koos na cabe. Rakkinaan fira ta'ee yaanni sammuu na waadee nagaatti biyya lafaa ani du'uun barbaade. Jiruu jijjiiruuf jedheen halkanii guyyaa kaadha jijjiiramuu dideera ka'een du'ee boqadha. Barii barraaqa ka'een fiiga halkanii guyyaa maaliif naaf darbuu didee ani jireenyi kiyya. Biyya ormaatis dhaqee biyya koottis hojjedhee dhidhiibbadheen as ka'e rakkoo hedduu dhostadhee facaamnaan firiin baasu nagannaan dhabee bu'a addunyaa jibbeera ani hin jiraadhu nan du'a. Hiriyaan koo sooressa hojjetee bu'aa buuse jiruun isaaf ta'eera qarshii walitti kuusee konkolaataa jijjiira waggaan moodeela haaraa veellaa keessa jiraataa gamoo kireessuuf jaara. Ani nyaadhee buluufuu natti jabaatee nuuroo inni guyyaan lakkaa'a doolaara Ameerikaaf yuuroo. Sammuu kiyyaanis yaadee as qabee hajji qabee ebeluun milkaa'eera koo jiruun hiikaa dhabee. Ambara dhufaaf darbaan nan joora bakka hin geenye danfa buusees hojjedhe takkaa boqadhee hin teenye. Kaayyoon koos bakka hin qatee wamaanan dhabe bu'a haga yoomiin rakkadha of ajjeesee tan du'a. Jiruurraan abdii kute hin jiraadhu na dhiisaa du'atti harka laadheen lubbuu koo boqachiisaa. Jetta miidiyaan baatee dhaamsa kee dabarfatta toltuusa kamiin gootee duutee aara galfatta. Gaariin kee isa kamii maali dalagaan keetu lubbuu kan kee balleessuuf kan itti du'a feetu. Duutee biyya lafaarraa boqachiisuudhaaf lubbuu galaa kamiin ol keessee irraa of eegde cubbuu. Dalagaan ati gootee maaliin kan yaadatamtu waajibas ta'ee sunnaan kan irraa gaafatamtu. Erga carraa argattee dhuftee biyya lafaatti toltuusa kamiin oolte rabbiif ilma namaatti. Gabbartii isaa qofaa fi biyya lafaa dhufuuni isumatu nuuf hime nuun jedhe yaabuduuni. Sodaa du'aa kan dhabdee goote amrii laaftu gaarii isa kamiin gootee lubbuu kan kee kan baaftu. Waajiba kee guuttattee hojjetaa jirtaa sunnaa kan lubbuu rabbiin uume of keessaa baaftu humnaan. Nammeeqaaf tola ooltee gammachiifte qalbii isaa kan gadadoo jireenyaaf kutee jiru abdii isaa. Miidhamaa meeqa laaltee waan qabdu wajjin nyaatte yatiimaaf haadhayyeessaa meeqafaa beela baafte. Waan meeqa karoorsitee tarii immoo dhabdus humna waajiba kee guutteettaa dadhabdee dhiiftus sunna. Seenaa gaarii kan gootee ilma namaaf dacheefuu hagam gammachuu laatteef maatii isa si dhalcheefuu. Jiruu harraaf lallabdaa biiftuun dhiyee yoo ba'u ragaa maal dhiyeeffatte duuti boqanna ta'u. Dinqii biyya lafaayyuu otoo hin baattu dandeessee boqannaan du'a jechuu mee eenyurraa dhageesse. Lubbuu ofii ajjeesuun osoo boqanna ta'e silaa zabana kana namni qaata wal ga'e. Bara jiruun babbadee hunduu xurii wal faalu duuti boqanna taana silaa hedduu kan galu. Yoo hojii gaarii hin qabne duuti boqannan se'in. Godaannisa hin fayyine maatii kee irratti hin fe'in. Qalbii jaraa hin cabsin hiriyaa keetiif firaa akiraa quban qabduuf du'a hawwite sila. Haga jiruu duuniyaaf argachuuf fiigu bu'aa takka akiraa yaannerraa maalan fudhadhee du'a. Rakkina adda addaaf yeroo dhabnu boqanna rabbi maalan balleessi jennee isa komanna. Osuma balleessinuu badii kumaaf kitilaa gaafa xiqqoo gufanne jenna rabbeessa jira. Silaa ilma namaa kan imaana qalbii jiisaa musiibaa xiqqaa guddaa rabbitti amanee dhiisaa. Galata rabbiin qabu waan xiqqoodhaan dagata qumaarayyoo nyaatamee taa'ee rabbiin hamata. Akka waan biyya lafaatti hojjettee waam qajeela du'een boqadha jedhee of ajjeesuuf kajeela. Osoo waan of ajjeesuun namaaf taate boqanna silaa hundinuu duunee inni achi dhokanna. Funyoonis of fannifnee gamoorraas of darbinee inni achi boqanna silaan teenyu callifnee. Duuti boqannaa taanaan jireenya ammaaf rakkannaa silaa hundumtuu duunee aara galfii arganna.
lubbuun rabbi nu uume balleessinu salphaatti badii dhiifama hin qabne of galchuudha yakkatti osoo qalbii qabaattee duuti sodaa feesisaa gaafii maal gaafatameen deebii immoo maal deebisaa dalagaan kiyya maalii kanan fudhadhee dhaqu gaafa qaamni sodaadhaan ashaboo ta'ee baqu gaafa osoo dubbii beekuu dubbachuuf miira dhabu yeroon homaan dubbanne arrabni kiyyas dhabu huccuu ani hin filanne gaafa isaan naaf bitanii akka waanan maraadhee qaama kiyyas hidhanii maatii hiriyaa firrii ofirraa na dheessanii gandan dhaqee hin beekne dirqamaan na geessanii bakka nama waammadhee nan dhageenye sagalee yeroo ormaaf firri koo boolla na kaa'ee gale guyyaan qobaa koo taa'u bitaan mirga koo laalee eenyunuu nan dhaga'u iyyeetis mankaraaree namoota sanan argu firaaf ormaan dhufanii akkan deebi'ee hin galleef ulaas natti cufanii eenyutu quba qaba waanan keessa jiraadhu gandii waliin dhaga'u rakkoo kiyyan himadhu garuu ani kun wama hedduu rakkadhee dhabullee waanan fedhu gonkumaayyuu dagadhee duuti boqannan jedhu ulamaa'iif sheekoliin du'a hin tuffatanii sodaa rabbiitti boo'aa isheerraa dubbatanii ibaadaa jabeessanii fuula rabbii dhaabbatu zambii xiqqaa fi guddaa araarama gaafatu akiraa ofiif boo'u of dhorkanii tabrii maal fudhadheen adeemaa galaa ganda qabrii du'a sodaa fi miti boo'anii cabuun qalbii dukkanattii qabriif sodaatu gaafii rabbii deebiin kiyya maaliidha gaafattii guyyaa sanaa wanni jirri boo'anuuf jajjabduun ishee kana aniif ati immoo garuu yaanni nuti ol baafnu akka waan dalagannee jenna du'an sodaannu akka waan gaarii godhee boriif ol kaa'ee bu'aa baatii kana immoo hedduun jedha boqonnaan du'a duuti boqonnaan ta'u isin warri beektanii duuti boqonnaa ta'u isin warri beektanii ani jiraachuun fedha nagaattu bikeessa anduun barbaadu ammatti. Quraanni faadhu kanaati nu qabanne ibsannaani yaa ifaa bareeda dhugaadha kayyoomillee hin shaaramne taarika taree firaajii dhufuullee kan nu himu furqaani furmaataadha ilmaan namaa duralleen tarree duballeen dhufu kan akka kan kee yoomuun argamu Quraanni faadhu kanaati nu qabanne ibsannaani yaa ifaa bareeda dhugaadha kayyoomillee hin shaaramne taarika taree firaajii dhufuullee kan nu himu furqaani furmaataadha ilmaan namaa duralleen tarree duballeen dhufu kan akka kan kee yoomuun argamu Nabiyyul Amiini amaana maashitto alama Qur'aanam masakamne duuka buune deemna dandii kan kee addunyaan tun osoo si beette sunnaa keetiin taasifatte bulmaata rakkoodhaafu sila hobiidha nuuraa kan kee harka keette nutti ergite Qur'aanaan gizee dachiin haguugamtee jirtu sana wallaalaan sababa isaanii wallaala keessa baafame maqluunni qajeelfamaaf seerri isaanii moofeen baduu zabanaani laalaa kitaabni isaanii biira gahuu dadhabaani qorannaadha yahudaani hin barroomne qaalamaan Quraanni ifa hundee alamaa anta yaa rabbana hawwiin keenya kanaa diiniin galma keenya maali yaanni keenya Quraanni faadhu kanaati nu qabanne ibsannaani yaa ifaa bareeda dhugaadha kayyoomillee hin shaaramne taarika taree firaajii dhufuullee kan nu himu furqaani furmaataadha ilmaan namaa duralleen tarree duballeen dhufu kan akka kan kee yoomuun argamu sammuun yoo gogee rooban hajamu Quraana malee qallamni qalbii midhaanii miti zikriif Quraana rabbii malee Qur'aanni waa'ee gorsa ummataa haasawa nabiiti jedha ummanni jallataan nuuf kennitee Qur'aana seera ittiin bulmaata Quraanni faadhu kanaati nu qabanne ibsannaani yaa ifaa bareeda dhugaadha kayyoomillee hin shaaramne taarika taree firaajii dhufuullee kan nu himu furqaani furmaataadha ilmaan namaa duralleen tarree duballeen dhufu kan akka kan kee yoomuun argamu Quraanni kalaama rabbi ittiin bulmaata hawwine akkamittuu hin hawwine inni galaa galgalaa
quraanni raahaa qalbii ilma namaa lazzaan isaa kan hin dhumne damma gagaan qabne jaallatamaa waa barachuu barbaannaani saahiboomaa quraanaani nama quraanaan saahibe ol fuudhamaaf sadarkaani tolfatanii makarajaani isa keessaa jira beekumsi farsitu addunyaani quraanni faa dukkanaati nu qabanne ibsannaani yaa ifaa bareeda dhugaadha kayyoomiillee hin shaaramne taarika taree firajii dhufuullee kan nu himu furqaani furmaataadha ilmaan namaa duralleen tarree duballeen dhufu kan akka kan kee yoomuun argamu quraanni kan beekuuf galaadha kan baratanii kan beenyellee dawaadha haa hubatanii quraanni rabbiin keenya nu kiise cufaa amri isaa yoom tokkollee dhiise yoo quraanni yoo itti gorre irraa fayyadamna yoo irraa daamne ittiin adabamna rabbiin rabbummaa isaa maaltu irraa hafe nimaa nu badhaase nutu biraa rafe quraanni kalaama rabbii jabaa daandii hin qabne dabaa ulamaa wardiyyoota diini doftoroota sammuu dhaloota daa'in daawwaaf dhuftanii dachii kana jirtanii dhukkuba ofii dawaa abba barbaadata dhaloonni sin gaafata beekumsa sammuu keessanii nurraan qusatinaa boru seenaan isin gaafata quraanni faa dukkanaati nu qabanne ibsannaani yaa ifaa bareeda dhugaadha kayyoomiillee hin shaaramne taarika taree firajii dhufuullee kan nu himu furqaani furmaataadha ilmaan namaa duralleen tarree duballeen dhufu kan akka kan kee yoomuun argamu quraanni faa dukkanaati nu qabanne ibsannaani yaa ifaa bareeda dhugaadha kayyoomiillee hin shaaramne taarika taree firajii dhufuullee kan nu himu furqaani furmaataadha ilmaan namaa duralleen tarree duballeen dhufu kan akka kan kee yoomuun argamu